اشترى الآخرة بالدنيا وآثر الله ورسوله، نما ربي في رسول فلته على ما سواهما، والربي في رسول ملي جرورة ربي في رسول نما فلته جان أكمتي زياد الله دبي دفا مقالة تدي من قتين قافتني جان مقالة تودي انت قتين قافتو ليتين لازم كربو كرامي قدمني إجو مسرة أفان مسرة وانسين فكاتو لا لا دوبا. كان الفتى سعيد بن عامر الجمحي قربان دردراخ سعيد بن عامر خجام كون واحدا من الآلاف المؤلفة نمتكو جرى كما لكاوم الذين خرجوا إلى منطقة التنعيم ورمكرة جرى تنعيم قبيا نموت كما لكاوما مكة جرى تنعيم بيان في ظاهرة مكة قرقر مكة بدعوة من زعماء قريش يامنا صوري قريش راتهن أمني كما لك ومقابتكم مكة خيزة خرى تنعيم قبيان دوبا تنعيم جمادان قد يأتي حلي يعني حرم الرا حرم مكة حرم قبدين مكة حرم خانة قرقر جندجرو راي bakka tan'iim kanatti Qureeshiin walgahii yaamte ummata siidha gaafa san Sa'iid bin Caamir kun guyyaa san keeysa jira duuba waamina san keessa jira dardara ture yaamina san keeysa jiraa ja liyashhadu maaliif yaaman liyashhadu masraca Khubeybin Khubeybi gurbaa jaan ajjeesuudhaaf waan deemtuuf Qureeshiin daawwii saniitiif yaamte duuba nama ajjeesu daawwachiisuudhaaf يا منتوبا. خبيب بن عدي أحد أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم تقو صحابة محمد بعد أن زفروا به بدرا غدرا إيجا أهدئت ديغني درو قابة خبيب خنا بيا بدري قريش خبيب قبضي غندن قلشته هيته دو أفردي تقوته بيا إسا جيبتو أمتام بيا لا راجتن دوبا سواسا بيا سن سعيد خن كيس جراج أن دوبا دردرة تري دوبا. وقد مكنه شبابه دردرما نساء مال سامي جيسده وقد مكنه شبابه الموفور شباب نساء قبنا تقول دردرما نساء إساف مجيسده جا دردرما سعيد خنا شبابه الموفور دردرما نساء تقوتوتا وفتوته أماك دردرما حتى جيسما فتوة يسوي دردر جيسما المتدفقة دردرمان ساتا هم نقبضوا مال إسامي جيسده أن يزاحم الناس بالمناكب شيخوسات النمر ركسه إيبته بك خبيبي سندك إيه لالو دندهي دردرمان وان قبو نما هم نقبومي نما خيسة إيبته إلا بك نمتك اتفني سنيسا اتتهاته لالو إسامي جيسده جا دردرمان سادوبا. حتى هذا شيوخ قريش manguddoo Qureeshiitiin walitti addeele ja Abii Sufyaan faa Safwaan bin Umayyaa faa warra gurguddaa mimman yatasaddaruuna almawkiba warra jam'aata dura yaa'u warra sadi qindaawee je dhiibbatee Sa'iid kun matootii gurguddoo Qureeshiidha ta nama dura yaatu sani qixxaawee hiree argatee dardarummaa isaatiif achi qixxaawee waan san laaluudhaaf hiree argatee jee duuba. وقد أتاح له ذلك دبين ثم لسامي جيسده أن يرى أسير قريش نمتش أما قريش بوجة خنا أرجي مقبلا بقيوده هدادا هداني خهفلو برقه أرجي جاندوبا نمتش أما خبيب جانين خقريش دواسال لالتني بيا جتي نما بافتي خنا تيبتي سعيد برق إهاتي إسا هدا سا خيستي هقلو برقه أرجي جدوبا. وأكف النساء حركي جولتي في ثلاثي والسبيان خجولتي تدفعه خيسة إيبدو قرباسا جولتي ندربيت أكنا ما خبئي بودني بيتني تكال إراكا تكال ستفيقا قدوان ستفيقا خداك بسني دعوة خداك بسني ستيامي أكاسي خبئي بي خنا جولتي إيبدي بيرنس دربو بالتفيقة والشبان دردرنس تدفعه إلى ساحة الموت خرج الريد واسن إيبان دوبا خون دربا خون قمنا دربا خون قمنا دربا. Akkasi oofan duuba. Maaliif? Liyantaqimuu min Muhammadin, Muhammad irraa hijaa kafalatan jedhan. Fi shakhsihi, Khubeybuma kana asi cinquun Muhammad irraa achi kafalatu jechuudha. Egaa Muhammad wayi booji'ameefi Madiina jiraami. Sahaabtichuma kana asi cinquuni Muhammad achi garaa gubuu yoo irraa kafalachuu waan jiru jechuudha. Liqatlaahum fi Badrin, waan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummata isaanii duraa gate guyyaa Badrii, biqatlihi, Khubeybuma kana jeesuun irraa kafalannaa jedhan duuba. Nama dura ubbannu jalqaban. لما وصلت هذه الجموع الحاشدة، يقوم جمعني ولد قبمان كن جيس بأسيرها، بوجيما ثاني خنا، إلى المكان المعد لقتله، بكت جيسو ديما سني يقاقا ين خبيبي، وقف الفتى سعيد قربان ما جنونكم سعيد بن عامر أجل نقول ندابة دواتي برا سابا خنا إسلامي وني خنا عاصي نفما سابا سعيد في إسلامي في دودي مدوا. Yeroo san dardara waan ta'eef hoggaa gurbaa bakkaan gayan, Khubaybii kana ajjeesuuf bakkaan gayan, bira dhaabbatee jedhan. Biqaamatihi ilmamduuda, dhaabbata isaa dheeraadha gurbaani Sa'iid kun, dhaabbata isaa dheeraa saniin nama keessaa ol mul'atee, yuxillu alaa Khubeybiin, Khubeybii kanarra mul'atee, nama keessaa Khubeybii kana laalee achi dhaabbatee jedhan duuba. وهو يقدم إلى خشبة السلب، خبيب كن خرا مخا اتفنسني إذا وافني من اللي سيف من الجنني خرا مخا اتفنسني خديم الجوخنا بلا دابته لالي أن سعيد خندوبا. وسمع صوته، صوت خبيب تبيدوبا الثابت، صوتي نما ثباتك أبو خواتك وسواسا كبني أكنما خراما في ديمو الهادي، صوتي قبنويتو من خلال سياح النسوة إيان سدلاتي في والسبيان للبا جولي لا غويتنا خيسا، صوتي لافتو خبيبي تكدغيتي سعيد دوبا جلسك مالك جو، وهو يقول: إن شئتم، يوفيتا، أن تتركوني، نديسو، أركع ركعتين، ركع لمن صلاة، قبل مسرعي، وصون دون درتي، فافعلوا، دلغا هيمنا غدا جدوبا خنا دغيتي سعيد جلسك دوبا: jarana osoon hin duune duratti yoo feetan rakaa lama naa hayyama akkan salaatu jee. Kamtu jaa? Eenyutu kana jaa? Khubeybi namtii jaan santu Qureeshii hayyama gaafate: "Yaa obboleeyyan kiyya, rabbumaa jaa, yaa obboleeyso, namni waan balleessin hin jiru, yaa obboleeyso," silaa jedhaniimi. Laa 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 laa, Khubeybi kas jiru fagoodha duuba. Maa yuhimmuhu hada, duniyaatti dhaabbachuu fedha. Rakaa laman salaataa jedhu. Rakaa lama, yaa boo warra kiyya, wasiyyaa naa geessa, risalaata naa geessa, maroo naa godha, waa hedduu jirani. Laa, kan kukubee biyya achisu duniyaatti dhaabbadhaa jiran, rakaa laman salaataa naa hayyamuu ni dandeessanii jeen duuba. Yoggaa kana maal jedhan? Isaa salaatu, salli salli jedhaniituma hayyamallee bar, hayyama rahmataa tokkollee bar, wama fedhe waa salaatu dhiisa, silaa amma firraan qaaruu deema akka jan gartee amma kuchiifna, wama salaatee waa salaatu dhiisa, firra salli jedhanii hayyamaniif duuba. Sa'iid kun biruma dhaabbatee laala jedhan duuba. Amma dubbiin Sa'iid namni irraa haasawaa jiru beekte, Khubeybi haasawumaaf dhufe malee namni irraa haasawu Sa'iidi duuba. Sa'iid kun biruma dhaabbatee laala duuba. ثم نظر إليه، خبيبي خنا لالي جاد وهو يستقبل الكعبة، إسا كعبة فولة ديبيه، بكتي مكة بيتي كعبة فولة ديبيه، يصلي ركعتين، ركع لما صلاة. يا لحسنهما، يا ركعة كتب بريد، ويا لتمامهما، يا صلاة كتب بوتوة كان درجة دوبا. هاي ati wama takka masruuf ma tokko hiraartee Allahu akbar jennaan bar akkanuma tarree si dura gala bar, waa Faatihaa godhuu hunda qabdu bar. Wani yaanne sun tarree si dura galee bar, waa takka qara'uu dandeessu bar, waan saatiin hin beekuu dandeessu bar. Osuma kana fuunee kanaa kafallu rakaa irraanfanna duuba. Namtichaatu dukkaana qaba jaan dur. Gaaf tokko imaamni salaata irraanfatee jaan duuba. "Yaa imaamoo, salaata irraanfattee," namu salaammate dhiisanii. "Aboo imaamoo, salaata irraanfattee," jedhee. "Hin irraanfannee," jedhe. Namni gariinis "Hin irraanfannee, afuruma salaanne gaa, yoo salaata shan godhuu feetan malee afur salaanne," jedhanii jammaanii wal qaban jedhan. Namtichi tokko affeera jira jedhana imaamni salaata irraanfatee jedhan. Akkami beeytan? Niin beekaa irraanfatee jedhan. Akkamiti? Aboo ani dukkaana afurin qaba madabbira. Salaata rakaa afran hunda keessattuu madabbira tokko tokko yaadadha. Har'a sadii malee hin yaadanne irraanfatee jedhe. Hai salaanni bar bakkumatti waa yaadatan ta'ee bar salaanni bakka waatti yaadan. Laakiin Qubeeybi haa du'aa deemu rakaa akkasi bareedu. Salaata akkasi guutuu takkaan garra jedhu bahu Sa'iid kun duruma dhaabbatee ilaala. Maal salaanni kan bareedu? Maal salaanni kana guutuudhaa jedhu bahu. Summa ra'aahu amma Qubeeybi yoggaa salaata isaa fixate ra'aahu Sa'iid ni arge yuqbilu alaa zu'amaa'il qawmi matootii Qureeshii irra fuula deebi'e wayaquulu ni jee wallaahi rabbitti isinii kakadha lowlaa an tazunnu osoo isin yaaduu baattanii anni aqaltu salaata ani salaata wanninin dheereyseef jaza'an sabrii dhabeetiin du'arra yoo sodaadhe roora'ee salaata dheereyse silaa naan jettan jechuu sodaatuu baadhee lastaktartu min asalaati silaa salaata kana ittiin idaadhaa jedhu. Sababa lubbuun dheereffatu sodaa akkana godhata jettanii haa ta'u rakaan lamaan kunuu nagayaa jedhu. Silaa salaata kana ida'uudhaan fedhaa. Laakiin waan isin sodaatu kana godha jechuun waan isinit dhabeamtu jecha nagayaa jeen duuba. Sa'iid biruma dhaabbatee ilaala maalumaa Qubeeybi kan akkana jabeeysee jaa Sa'iid kun duuba. Baara biroo kutee amma duruu inni Sa'iid kun filmiin isaa waan biroo maru jirti duuba Sa'iid amma. Namticha kana maalumaa akkana jayna godhee maalumaatu akkana jabeeysee bahara jiruuti dabre duuba. ثم شهد قومه أما أمة ثاني أرجدوا سعيد كن بعيني رأسه إجمسات أرجد وهم يمثلون بخبيب حيا خبيب إساجر خقام ساكرا أرجدوا إسالوه إن الرامبين إساد أجو خقام سامورا برمى دابة الله لجنة ما الجنين وهم يقولون له نمرا يقطعون من جسده قام خبيب القطعة مرينس مرا حلو القطعة مرينس بودا قول سرا مرا قول إسادة بو خندوين قام سامرا دوبا ما الجنين وهم يقولون له أتحب نفيتا أن يكون محمد مكانك محمد بك خان كيخانا تيك خان كيخانا الزبمو وأنت ناجن أتقلك فمو جانين دوبا بك خان كيخانا محمد الزبني أتقلك فمو نفيتا جنان والله ما أحب أن وانجلد أن أكون آمنا نغيركتو وادعا راها قدو في أهلي والرخي يخيزت وولدي المانك يخيزت وأن محمدا يؤخذ بشوكة محمد قريل أن درمو جدوبا كانت هرامي دوبا قريل إسا فردوجي أن نغيركتو قريل محمد درون فردوجي دل عذا خيسن جتا تاليسي جدوبا مال سهري تقرمو أكمي أكجالة إني آرني وقلني كنجي قريش لفما أريد دوبا ما يجي أن دوبا قرين ويسدرون فدو ديبسا خرنقوخني ما يجي أن دوبا فيلوح الناس بأيديهم نمني هركان أكنا أخيخا دوبا بأيديهم راري خيسا ويتعالى سياح صوت ثالث نئيت ما يجي اقتلوه اقتلوه جنجي دوبا أجيزا رب إسحا أجيزا مالك محمد فارسا جيش شمال يتبع قريش محمد انفيتومي قريشين هنگان إسلامي محمد ما جبي ذكر دوبا أكمي جيش كنا خنا جاء اقتلوه اقتلوه جنجي دوبا يوغا خنا أما دواف نمو أجيسو فيوغا مران سعيد أبصر خبيبا درما دابته خبيب خنا لالا جان سعيد دوبا يرفع بصره إلى السماء هيجسات سميلال من فوق خشبة السلب مخير رفا نسان سميرا ويقول لجيجان دوبا خبيب جيشرابودا اللهم أحسهم عدد عرب لكوي سجرا خنا قبض جيدوبا جرام نجيسو دي مخان لكوي ساري قبض جيدوبا أكاس جلام بني كوا جوا تسي لكوي سجرا خنا. Tokko tokko qabadhu yaa Rabbi jee duuba hanqa isaan tayan. Waqtulhum badada, ajjeechinsa tokko tokkoon ajjeesi, akkanaan tokko tokkoon du'e kanatti tokko tokkoon yoo ajjeesinsa xuluq nama godhu gartee kalafarraa nama xuruur san isaan ajjeesii jeen. Walaa tugaadir minhum ahada, nama tokko isaanirraan hambisinii jeen duuba. ثم لفظ أنفاسه الأخيرة، حافورة سائر خبودا بافتي خبيب دوبا. ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان لله مسرعي، ها؟ وذلك في ذات الإله، وإن يشاء يبارك على أوصال الشلو ممزعي. فلست وذكنا ياشف حين أقتل مسلما هل الإسلام مرة جدوبا، ها؟ على أي جنب كان لله إن أشم فدستها خفوجي فدس إرمي فدس كتبي فدس قري هذا جدوبا. مسلمة يدو قفان ياشي تجد خاني مسلمة يدو وذكنا ياشي سوجي yooni ammoo Rabbii gaja kan yakka taate Rabbiin humna isin ciccitan tana barakaa keessa godhuudhaan kajeelaa jedhu. خلاص مات قبيل رحمه الله. أما دعي وبه ما لم يستطع إحصاءه، وأن نمني لكاون دندنيت قامة الرجل من ضربات السيوف، تينس قرادتي في وطعنات الرماح، جرينس ورانا جدو، وأن نمني لكويسن بينك قامة قبيل قباجي وإن نمني توقع جيزي akka nama hattuutu muu warde akkasii ajjeesanii bar namuu wama harkaa qabu hundawee du'ee kophee maal. عادت قريش إلى مكة، قريش مكة deebite. Maal gaafa Badritti namni sii dhume Khubeebi fa'aa fixe duuba. Qureeshin eeguma Khubeebi boojitee oduu guuratte hijaasan irraa kafalte duuba. Warra isaanii kabadri dhume, Abii Jahli fi warra gurguddaa Qureeshii kabadri dhume san gartee san irraa kafalatte duuba. Amma Qureeshiin gama Makkaa deebitee jedhan. ونسيت سر إرام فتح خلاص في زحمة الأحداث، واني قيا خيسا دفو تونتان إرام فتشتيني وانا دادا والبودا دفتو خنا خيستي خبيبي في بكني دوئي في أكدي دوئي في إرام فتن دوبا. أبو مدوئي في سعيد قفاب بيخمالي غندني إرام فتن دوبا. وان سنره الدورة تسنبودا دفتو وان دلغني جدري درو إرام فتن دوبا. لكن الفتى قربان أما ودوسا هاسو مخون الفتى اليافع دردتك درمين كن اليافع يجون نما أما دردرما بوتوريمو ثاني دوبا. سعيد بن عامر لم يغب خبيب عن خاطره لحظة، دقيقة تك خبيبي قلبي سراجي مجد جن سعيد كان دوبا. سعيد بن عامر كون خبيبي إرام فتشو دبي جان دوبا، بكا خبيبي اتدو إسان إرام فتشو دبي جان دوبا. كان يراه في حلمه إذا نام، يقار فيس منام نرك جلد الربا قتيس خبيب ما أجيه ينسان أرك دوبا. تكاو إسا دعائي سنقود تكاو إسا ركال ما سنسلام. ويراه في خياله يقكتا إيه جلبادة دابني واسيادة ننجلو خيالة جاني واسن إجابدون فيلو قواركت وقوا يادو وما قلبي يادو كان ذات تقودة كتلوفتو تيزي وقوا إذا برا يانسي أشيد waan yaadu san bar zaatatti gosa bakka ija duroo hoofta bal'aaltee garta bar khiyaala jedhii waan san duuba. Yoggaa khiyaala kana taa'ee ilaalee Khubeybuma arga duuba Sa'iid kun. Sababa Khubeybi Islaamoo deema namni qaraatii afaan qofaan himu kana qaraayisu. Khubeybi du'ee Sa'iid qaraayise duuba. Haqa lallaa hundiniin. Amma وهو مستيقظ يوغا دغيوس قلبتي يوغا كتاي سمار ويمثل أمامه خبيب ما فندر سادابت وهو يصلي ركعتين ركع ما سن صلاه الهادئتين ركع ما قبلوا يسوس المطمئنة فطمانينة قبل اسمها صلاة أرك أمام بك سجيسا مخ سجيسا ديما سن فندرت ويسمع رنين صوتي صوت ذات كفي قلبه بريد سنجد في أذنيه قران وهو يدعو على قريش اللهم آسهم عدد أجيخ قريش أبار سنسي أبا يدوبا أكوان صوت ذا قرصة جلمته صوت سنسي أبا يدوبا. فيخشى دوبا سعيد خلي صداتي جان دوبا مال أن تسعقه سائقة بخكان سميد إسبو أو تخر عليه صخرة من السماء دقان سمير إسبوتي إسجيسو صداتي جان سعيد دوبا مالي قياسا أما سيد إسلام دوبا warra Khubaybi ajjeesan keessa jirani. Akkanuma kanaami ufillee dha'uu baasu wajji jiraami. Wayin namti keessan waa takka illee gargaare guyyaa sana jechumallee hin ta'u. Dhiiroo Rabbiin guyyuma adii kana bakakkaa samiina buusuun oolu jedhee waswaasa jedhan duuba. Yoo dhagaan samirraa bu'ee na kuchisuun ooluu jedhee duuba. Sodaata duuba. ثم إن خبيبا، خبيب كن علم سعدا، سعد نقرات تجأل ما لم يكن يعلم من قبل، وان سعيد تكاجروا ساخرة بيخ خبيب قرات جيجل علمه ما البرسيد نبرسيد أن الحياة الحق جرون دقادة عقيدة أمنتي لجشو جرو أمنتي قبضو، وجهاد أما جهاد في سبيل العقيدة خرا أمنتي في سبيل لبو تفنو دندو جيشو دا قرائسي جدوبا. خبيب مالك دوي ورياته إسلام ما محمد إسلام يتي جيشوف دوي دوبا إلا نو دين جيشو كون yoo duutilleen irra nama dhufte namni diintii waa gadi lakkisuu jechuudha. Sa'iid qaraasisee jedhan Khubeybi duuba. وعلمه أيضا أما اسمال البرسيس أن الإيمان الراسخ إيمان قلبي ما خيز الثبت يفعل الأعاجب أجائب هجود لغا، وأني أجائب أدد لغو دندو إيمانا جتشولا قراسسي جندو، وأني أجائب أدد لغو دندو إيمانا. ويصنع المعجزات إيماني معجزات كان بيوتا دلغا جتشولا سعيد خنا قراسسي جندو. أكملت خبيبي عذاب خنا رسبرو دندو مالف رفتو مالف لبوني تنياول يوغا جتشولا لسعيد فإلا إيماني إذا كرامنا مقولا وانجو أركي جانجوبا. وعلمه أمرا آخر أماس وانبرو برسيسي خبيبي ما جاء وي كتابك هنا كبتي كرايسي لا وفما دلقي كرايسي خلاص. أماس وانبرو سعيد كرايسي جاك مال هو أن الرجل الذي يحبه أصحابه نمني أكد الصحابة إذا جال السكون إنما هو نبي مؤيد من السماء جسو محمد قرين دينون فدون جنة قرين دينون نمتي صحابة نساء كان إذا جال السكون وانا مكة خينيا خنامي نمو مدوغا واحد أن سمر غرغار متوفو جسو سعيد برسيسي جدوا. عند ذلك يروخنا شرح الله صدر سعيد بن عامر إلى الإسلام ربي قوم سعيد إسلام ما نفبل سيجاندو سعيد كان من الإسلام يجي دعوة ونجرو جاندو أبو خرا ربي جيب نمجي نجرو دلقوا ما خبيبي دلق يسال عليه الإسلام يجوبا نمني كان نمني جالة تقول وانا مكة خين يدي مجي أنبياء ربي إلا إيماني ووان تباتي مجي جيتو خبيب مرة قرأت إسلام ويجاندو فقام في ملأ من الناس يوغا إسلاموي جمع قريشي دا خولقي خيس الأبتيت وأعلن براءته قل الله إنسسا بيسسي من آثام قريش عن ديني قريش را قل الله وأوزارها مع سياسة را قل الله والخلعه لأسنامها تابوت قريش إبات وأوسانها ودخوله في دين الله دين ربك إسلاموي يجين دوبا هنا أما خبيب الرا باسا دلقو دي موضوع قريشي غيث رابطنا من يروسني تكجون ندودوا دغا قريشي تابوتا إذن قبرتني في دغا في مخا إذن قبرتني الرا قل قل ربي تكجت أمني يجين ايه دعوة تقول خبيبي تقول ويا خميسة قرأيت كتابة واتيبي لا أفمام دلقي أفمام إيمانا ساجبيفت نمي إيمانا ساجبيفت إنما دروسي قرأتي كرمو كنامي أجل صاحب دم من كيسيزت صلاة مخيو جبيس إيمان مخيو جبيس نما درو قرائسا جرتا ما جشو جبيفتا جشو قرائسو جرتا ولي قبضي صلاة جشورا يو في صلاة مخيو جبيس إرى قرائسو جرتا دوبا كرمو كنامي ناموسا خيو في إيجت ناموسا قرائسا جرتا كرمو كنامي يو دوغا دبتي دوغا جبيفتي دوغا قرائسا جرتا كرمو كنامي يو خيانة رافقاتي قرائسا جرتا يو قرائسي جشون كتابا نمتهم مثل قدني فسرودا مثل دلغني قرايسونيس قراتي جامتين جدوبا نمني دوغا قبته نمني حالا بريدا قبته نمني ناموسا قبته نمني عبادت قراتي عجائبا جدوبا سعيد كل يوم صلى الله عليه وسلم الى جوار ربه يقوم نبي كين خرا ربي ساجيني. Maanaatu wagguma nabiin keenya du'e وهو راد عنه حال ربين كenya nabi irraa jaalata nabiin keenya yogguma ajalli ga'ee du'e zalla min ba'dihi nabiin du'e je'een teenye Hubayb wa Sa'iid kun ni tahee jedhan nabii keenya boodan sayfan masluulan goraadee baafamtu fi eeydii khaliifatee Abi Bakri wa Umar harka Abi Bakriitii fi Umar goraadee baafamtee harka qabatanii deemaniin akkasitti Abi Bakriitii fi Umar wajji dhaabbatee jedhan duuba nabii du'e malee diiwee du'e laa Sa'iid waan gaafa nabii dalagu dhiisuu hin qabu nabiin du'e jechaaf kanuma kanaame kadu'e nabii malee sallallahu alaihi wasallam diiniin kadu'e jechuudha. Yoggaa Abi Bakrii fi Umar bakka bu'an Sa'iid kun Umarii fi Abi Bakrii wajjin dhaabbatuu keessatti goraadee baafatanii deemaniin akkas fakkaate jedhu. وعاش مثلا فريدا فكي خطاته يجرات للمؤمن مؤمنات الذي اشترى الآخرة بالدنيا مؤمنة آخرة بتت دنيا دان فكي تيرجع إلى قياما دابت سعيد كندوبا نما آخرة قبتشو فدي نما دنيا دان تادبو فدي فكي تيرجع وآثر مردات الله نما جال ربي فلته فكي تيرجع سعيد كن أكمي فكي تي تغيان لا لا وان أجايبات دلقي تانغراتنا قفامي أما تريفو خبيبي بن سعيد برام من جينيا مدرة تغياو جرا أجايب إني دلقني أقر دوبا وثوابه ثواب آخرات التي على سائر رغبات الدنيا تري دنيا ببريد درا ثواب آخرات نما فلت رغبات النفس تري لبو وشهوات الجسد تري كاما هون دليته نما جالل ربي فلت فلت سعيد كن فكيته جندوب جرو دنيا خيزت نوا وكان خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم خليفة لما النبي خينيا يعرفان لسعيد بن عامر صدقه سعيد خناف وقاساني بي خليف جان أبي بكر في عمر درجة سعيد كن قبولي بي خليفه جان دوبا أمام تكنما جبا أكتي خجرون لمان نبي خليف جان وتقواه صدى ربي تإنك مسلم بي خليف ويستمعان إلى نصحه وقال سلسو يا دفن لقيفة جندوبا سعيد قل أبي بكر في عمر اتدهاته غرفة دوبا غرفة يوغا إني خنف إراك إبلان جندوبا ويسيخان إلى قوله جتساني جاكاساني يجادوبا مالك أغا إرابيخان صدى ربي إرابيخان خناف يوغا إني ساني غرفة قد قد برسو قاما قلبي لقيفتني إرا فيدتني يجادوبا قابتك دخل على عمر عمر التي سيرجع سعيد خن في أول خلافته قاف در عمر خليفاته سعيد الرسين يجن فقال يا عمر جدوب دفه موت بيا موت من ما ليسنين خينيا كن بيس جري جبالا لم يسلم يجن ما صداد مالك ديني مي ونت امانت امانتي يا عمر جدوبا أوصيك وإن سدام جدوبا أن تخشى الله ربي صداشودا سدام عاجل في الناس أمة خيست تلقى أما أمة خلمت خنا خيست ربي صداشو جيل واي نمال لالي واي ربي لالي ربي لالي مالي نمال لالي ربي صداشو حق دلقي جيل ولا تخشى الناس نمن صداتين ها في الله واي ربي خيست جدوبا زقال نماتي جوار ربي ديسين جدوبا صدا نماتي جوار ربي دلقون ديسين جد ها بروا غرفة كنا غرفة قرآن دي بر زقال نمي نما وجيب نما زقال نمي سي زقال زقال نماتي جت وار ربي ديسين وار ربي جالو تكمو نما جيب جت ديسين جد ربي صداتو ملي نما صداتني جد وألا يخالف قولك جتشخي أكا ولنتمني فعلك دلقاتا تيتني جندوبا عمرو واني جتو في واني دليدو أكا ولنتمني جندوبا أنا دبي جبدو يقول يو وانا فايناسو في وجيه واللبد سماتو أبديقو جردوبا أكا أبا أبديقو تي واني نفاني جيسان نينكي ديبا جتو نما هجيدا جازمو تايان دوبا. Umaroo, jechi keeti fi hujiin tante akka walin dhabnee jeeni. Duuba jechaa fi hujiin te takka tahuu irratti ijibbaata godhii jeeni. فإن خير القول الرجالا جيتشا ما صدقه الفعل وان هجين دقوم ستيجين. جيتشا جيتشون جيتشا را الرجال جيتشا هجين بودا دوسه، جيتشا دلقان بودا جرت، جيتشا غوغان قفتين فايدان قبو جيني. بر جيتشا غورسا جيتشا ما عمر يفكن بنم تجين. يا عمر جين دوبا أقم وجهك فولا خان كي دابي جرير قاما قلبي دان دابت لمن ولاك الله أمره ور ربين تلقى ثاني أركا خان كي خاي خانا قاما قلبي دان هجي ثاني تين دابتو جين. من بعيد مسلمين مسلم توتا فقو جروفي وقريبهم قد هو جرو اللي جدوا. أنا في عمر مالك جنگان سوكو مدينة يوغاتاو يو fardi tokko biyya Bagdaadii gufate rabbiin anarraa gaafataa jedhanii rabbiin ana gaafataa. Sa'iidiin kana dhaamee fi bar muslimtoota fagoo jiruu fi kasi bira jirus amrii isaaniitiin dhaabbadhu haran galfatinii jee, yeroon hirriibaa dabartee jeen, yeroon hara baafatanis kuttee jeen, ati amma taligaa ummataa sirra jira hara baafatiinsa fixattee jeen. Wa ahibba lahum maa tuhibbu linafsik, waan lubbuu teetiin jaalattu ummataan jaaladhu. Umaroo Umar bara amma gaa obbo khaliifaa teessanii bara waan lubbuu teetiin jaalattu ummata kanaan jaaladhu. Wa ahli beeytik, waan warra keetiin jaalattu ummataan jaaladhu. Wakrah lahum, isaaniif jibbi maa takrahu linafsik, waan lubbuu teetiin jibbitu. Wa ahli beeytik, waan warra kan keetiin jibbitu isaaniin jibbii jeen. Ummata bal'aadha. Akkuma warra kee waan warra keetiin jaalattu ummata bal'aan jaalattu, waan warra keetiin irra jibbitu ummata bal'aa irratti hin dalaginii jeen. Ni gorse. وخذ الغمرات بك ججبدو هند سيني عمر إلى الحق حقت قهود جيش ركو صلاتي جين، وان حق دلقو ديم تجيش ركو أدى أفضران قبني سيني دلقي جين. ولا تخف الله لومة لائم، ربي خيزتي زقال نما صداتني جين عمرو، وان ربي خيزتي زقال نما إن صداتني جين. يا بليتو سعيد نبرسي سعيد نبرسي عمر ما يجد. فقال عمر ومن يستطيع ذلك يا سعيد؟ يا سعيد أكاتي جتو خنا معلومات دنديا جد عمر. سعيد قلنا ما صفالتي يا سعيد أكاتي جتو خنا أين ما دنديا جد عمر دبي الفاتورة يا سعيد إن جنر. فقال سعيد ما يجب يستطيعه ندنديا رجل مثلك نما كخيتي خنا دنديا جين ممن ولاهم الله ور رب إسام موسسه أمر أمة محمد صلى الله عليه وسلم ور رب تلك أمة محمد إرخاي كخيتي خنا دنديا جين خبي وسم بربادين جين بس نمي سنان داب دندو وادفن يقرقرت ثم خنا جين مالك نما تلك أمة إسر خايمته. وليس بينه وبين الله أحد جدو ساتي في جدو ربي نمت كلين كان جر جين بأنتو نما درون قبض عمرو ثم خنا قبضي خانو مكة خيتي خنا قبضي أمري جباد جين دوبا. عند ذلك يرو خنا أما دعا عمر سعيدا عمر سعيد يا مجال إلى مؤازرته نغرغاري جين جدوبا. نمي جبالة خيتي خنقا نغرغارو قبا سبسبا درو قبا درگي بيتا نو ماركا بازي دوبا دلي كمبر قران دوبا yoo rabbi si kaasee astaayitii bareedaa tokko kennite filamte qofa. Nama kennadhaa yookaan jedhan malee abaluu jaan duuba reefu dubbii bareedu dubbatee isuma kennan duuba. Amma yookaan inni gorsa akkanaa kana Umar gorse Umar maal jedhama na gargaaruu qabdaa jedha atummaan mataan keetu. Yaa Sa'iid innaa muwalluuka alaa ahli Himsa deem biyya Himsa irratti goone biyya san bulchi jedhan duuba. Himsa jedhanii ganda faradaa tokkootu Bagdaad kana keessa jira duuba. Biyya Bagdaad tana jira ganda kana oowwaa takkaan gara duuba. Ati amma wilaayatu Himsa jedhanii waan akka Harargee jechuu yoo Umaaroo jechuu kana gartee. Achirratti goone biyya san bulchitaa jeen duuba Umar amma. Haa silaa nama akkana jabaa hadiisaa Umar. Yoo kun gargaare malee kam godha. Yoggaa kana maal jee duuba faqaala yaa Umaroo yaa Umar nashattuka Allah rabbiin si hadara rabbi sodaadhu yaa Umaroo. Allaa taftinni yaa Umar fitinaa nan godhinii jedhe, nan cinqinii na dhiisi jedhu. Nan cinqinii, nama bulchuun fitinaadha, ani fitinaa hin danda'u. Rabbiin si hadare yaa Umaroo na dhiisii jennaan فغضب عمر، عمر ni aare janduba lole janduba ويحكم ربي سني رحمة سني أقول جندوبا ودعتم هذا الأمر في عنقي بآتنا مرمخ يرخي سنيتي ثم تخليتم عني نرى ليس تني جندوبا hin bulchuu hin qeebalu yoggaa jedhu eenyu ka ibiddaa qooddee ana ba'aa mormarra keeyse ufii dheefa deemtaa jeen. Wallaahi rabbittiin kakadhaa laa ada'uka sin dhiisu, deemi biyya san bulchi jeen duuba. Eenyu ka ibiddaa qooddan jee barumar ba'aa duddara nu keeysanii ufii dheefa yaatan. Summa wallaahu alaa himsa dirqumaan kakateemi Umar amiirul mu'miniin funyi qurqur ajaja qeebaluun dirqamami deemii bulchi jee خلاص irra kaayee duuba qeebale gaama dirqiitti taanaan duuba nama rabbiiti waan danda'ulleedha. Wanni bulchiinsaa nama afmishaar feeti. Ammaa ganda kun akka godhu taa'u eegidee ganda falfalaa tokko dhage takkittuma erganiin se'in ganda fitinaa tokko dhage duuba. Hayaa gaa dirqinni qeebale hoggaa inni deemu ka'u Umar maal jeen jaan hoggaa filan alaa nafridu laka rizqan waasii goonuu jeen gaa rizqii wayii namni biyya bulchu kanaafi makiinaa qabaachuu qaba waan adda addaa jiraamii ni beeytaami waan bulchiinsa tokko of barbaachisu sii godhuu qabnaa jeen Sa'iidoo jennaan Sa'iid maal jechaan laa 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 qaala wamaa af'alu bihi amir hunoo kana duniyaa bitate jechuun duniyaa aakhiraa bitate duniyaadhaan jechuun maanan isaa akkana jechuudha bara afaaniiniini bar amma gaa Sa'iidoo deemuuf deemta damooza wayii sii ramaduu qabnaa han jennee ree Umar maalin godha yaa Umar hojii duubaan ما أفعل به يا أمير المؤمنين فإن عطائي من بيت المال خنان بيت المال رانا خنمتو يزيد أنا حاجتي يراني هفتي نغا يا حاجة دوبان إتان وردراتي بيت المال راوان قبان تجرا وان باتي كنمو في جرا هكذا موزت خنونا يعني مال وان مالنا إذا انفدوا جدوبا إن جنري ثم مدى إلى همسة أكن مجيه همسة كنت ما بكبول جانسان maal fe'atee waa deema wayi namni salphii ba'ee dirree xayyaara ba'ee geggeessa bakooraa isaa qonyee irra kaateetuma caantaa isaa kaatee maaltu jira waan taate wisaa bishaan itti dhugu ulee fannifatee sharrak sharrak nama jimaa fuudhee asiin gadee godhee gurgura shata shata jechaa ajaja irra kaayan geessu waan jedhamu dubbiin dalagaadha malee dubbiin qaamaami dubbiin niyyaadha akkana yookaan dubbiin qophiidha malee qaamaami duuba zaahiraami. Waan namni salphiin dhaabbatee gaggeessu hin jiru namni kibbee qeebalee hin jiru kutebo wamaa huwa illaa qaliiluun waa xiqquma dhaabbanne hogganni biyya san dhaqee eegaa dalagaa fi eegale waa xiqquma dhaabbanne hattaa wafada ala amiirul mu'miniin amiirul mu'miniin dhufan Umar bira ba'du man yasiqu bihim min ahli himsa warri Umar itti amanu ka biyya himsa ziyaaraa Umar bira dhufan duuba. Warri biyya himsaa biyya amma Sa'iid dhaqeessan ka Umar wajji wal beekuu jira warri Umar itti amanu warri jajjabaa gandaa Madiinaa dhufan Umar bira yoggaa waa'ee takka takka irra wajji haasawan ummata biyya keessa jiru rakkaa tokko tokko manguddoon sun itti dhiyeessite nama rakkataa ganda keessa jiru yoggaa kana Umar maal jeen jaan uktubuu lii asmaa'a fuqaraa'ikum mee warra waan qabne miskiina keessan maqaa naa katabaa jeen miskiina katabaa amma taajira katabaa yoo jedhan malee miskiina katabaa waa danda'ani akka jiru miskiinaami gaafa miskiinuma lakkaawamaa gaafa Umar san dachii rabbii nagaya duuba mee miskiina katabaa naa kennaa jee bar hattaa asudda haajatahum haajaa isaaniitiin gargaara katabaa maqaa isaanii naa kennaan jennere manguddoo tanaan yoggaa kana waraqaa takka katabanii Umarii kennan fa'izaa fiihi waraqaa san keessa katabbiin maqaa eenyufaa jira fulaanuu wa fulaan abaluu baluu wa Sa'iid binu Aamir jechuu jira amma darajaa lammaffas سعيد بن عامر جتو سعيد بن عامر كن كم قبول كان سني دوبا أما مقا عمري كنن كان خيزة درجة درتي فلان بن فلان جيد ما أبا ما أما جيد ما تكو خطبني درجة لما فا سعيد بن عامر جني خطبان دوبا يبقى خنا عمر نلالي فقال ومن سعيد بن عامر سعيد بن عامر كن كم يجي مقا ولد في موفي خير سني جيبان. Qaaluu amiiruna, amiira keenya kaan beeytanii jedhanii bar manguddoota ajaa'ibaatii fi Sa'iid bin Aamir kam jala jedhe, haay, amiira keenya hin beeytu Umar? Yogaa kana Umar maal jedhe? Faqaala amiirukum faqiir yaa jarana, amiirri keeysan hiyyeessaa jedhu, miskiinaa jedhu. Amiira keeysanii maqaa dara miskiinota keeysa katabame jeeni bar. Mee duniyaa Sa'iid akkasi duniyaa dhiisedha. Duniyaa dhiise jechuun bar maanatu dhabee dhiise jechuudha. Nuti amma duniyaa wayii qabna. Ana zaahid, an duniyaa haajaa qaba amma yoo hin rabbiin irraan qeebalu duuba. Maali yoomi argeewu yoo duniyaa san hin dhiise, inni hin dhabe malee. Amma nuti dhabnee dhiifne bar. Nama dhabee dhiisetu zuuditti lakkaawwachuun hin ta'u. Namni dhabee dhiise an nama rabbi duniyaa dantaa qabachuun hin ta'u jedhamni nuti amma dhabnee dhiifnee si jaabar. Sa'iid dhabeetiin bar odoo salfii jala yaatuu didee bar Sa'iid. Gaafa inni deemu Umar waa fi hatuma naan katabin hin jenne, odoo jala yaatuu didee. Kun bar zaahida jechuun kana bar, ka osoo duniyaan jala yaatuu dide malee ka dhabee sabbareemi bar. Kun odoo guyyaa tokko harkateenyi kutaa bar kana rahmatu rabbi malee abbaan fedhe danda'u bar kana. Akkana moo dubbiin ajaa'iba bar. Amma duuba qaala amiirukum faqiir, aboo ummata, amiirri keessan hiyyee miskiinaa je. Qaaluu na'am ja, wallahi ja, ya wallahi watallahi jani duuba, wallahi ya amiira almu'miniin jan duuba, innahu latamurru alayhi alayyaamu xiwaal, guyyaa dheeraa irra dabra jan, walaa yuuqadu fi beytihi naarun, hamana isatti ibiddi hin shidamnee jan duuba. Wallahi ya amiira almu'miniin, nuti numa karaa itti bobbaanee galluu wallaallee faraqaa amiira keenya kanaa jan duuba. Baatii dheertuu ha ibiddi mana isatti hin shidamne guyyaa dheeraan dabra jan duuba. Waan inni jiraatu hin beeknu, malaayika nama waan beeknu jan. Fabaka Umaru, Umar ni booye jan duuba. Umar imimmaan qabachuu hin danda'u duuba. Yogga isaan jecha kana jan numa booye jan duuba Umar. Hatta ballalat dumuucuhu liyyat, hanga areenni isaa imimmaan hin jirutti booye jan duuba. Maali namni kanaa jan hogga wayii sii kenna jan toleen juu booye jan duuba. Yogga kana summa camida ila 1000 diinaar, diinaara 1000 diinaar yeroo sanii fuudheet, diinaara 1000, فجعلها في سرة، خيشة كيس خاي، وقال اقرأوا قلتا اقرأوا عليه السلام، سلام تار قراءة، وقولوا له جاء بعث إليك أمير المؤمنين، ما لك خنا أمير المؤمنين خوفي في إرجان نمدي جوانا ما وفرتومي وفي في إرجان بهذا المال لتستعين به على قضاء حاجتك، حاجاتك تكاك اتباتو يكسي إرجاني سلام ترى قراءة ديناركم وتكو إرجيف دوبا. Manguddoon biyya dachaate amma gaa Sa'iid bira dhufan, amaanaa Umar san fuudhanii. Jaa alwafdu li Sa'iid bisurra, kiisha san qabanii fidaniif. Fanazara ilayha, yoggatti kana ni ilaale, maallaqa ta'uu arge. فإذا هي دنانير، kunoo maallaqa. فجعل يبعدها عنه، akkanuma qabee ofirraa chisiise jedhan duuba. Waan gartee funyoo udaan buutanii beeytaami waan nejifame tan akkanuma qubaan qabeeti kiisha chisiise jedhan duuba. Maallaqaa keessa jira gobeef yaa akhi, namni godhi asirra kaataami hay maallaqni wayisa maata yaa fulee la hawla wala quwwata. رجل اشترى الآخرة بالدنيا يجو بر سفاتا في بر ولافتي في بر maallaqa harkumaa'uu kiituma qabee achi kaaye. وهو يقول إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون jedhu achi kaaye jedhu. إنا لله وإنا إليه راجعون، كأنما نزلت به نازلة، akka waan balaan takka itti buute, akka nama balaa musiibaan itti buute. أو حل بساحته خطب، takka nama halaakni biyya isaa amriin jabduun isa buute iyya duuba. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه إيه جدوبا. يا أبو جارتين ساري فتيت، فهبت زوجته، جارتين من خيسا قفيده مذعورة رفته، وقالت ما شأنك يا سعيد؟ أبو سعيد مال تاتي؟ قلت يا إتا إنا لله جون نان يوغنا ما رفته قد جان يوغنا ما دويدا غنفا مصيبة يوغنا غنفا قد جان مالي مال لك رانا مكني خنجا مال تاتي سعيدو؟ جيت بر أمات أمير المؤمنين، أمير المؤمنين دوي جيت عمر دوي مال قالت جب دوبر كان على السلام دي بر مصيبة خنوا بيج بريتي وان بروم بيج مال أمير المؤمنين دوي مال تاتي. قال بل أعظم من ذلك، لك وان سنين رقدوتي جيري بر سعيد، أمير المؤمنين سلازوي مال واقع وان سنين رقدو نمودة تيجي. قالت أصيب المسلمون في وقع مالي مسلم توتا جابي جتي في وقعة بكالولا تكتي مسلم توتا جابي مالي سيدو قال بل أعظم من ذلك يا سنلا قدو دو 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 نمي جابي مال واقف مال واقف بلا سنلا قدو. قالت وما أعظم من ذلك مال تخنر قدو سيد وني خنر قدو مال تجرى. قال دخلت علي الدنيا دنيا من خيسيني لتفسد آخرتي آخران الرب اللي سودمتي جنت. كان هذا هو الأعظم كان مصيبا قدان دنيا من خيسيني آخران الرب اللي سودمتي وحلت الفتنة في بيتي بلا من خي قبتي خنا نيزيزا جيبا يوغا خنا قالتي مالك خنا قبا قم دبرسين سلا هذا من كنا نبر مالك كنا نما كاتين نبر نما صوفي كنا إساتي وان دوبا جارتي كنا نسري دوبا إلماني ما صوفي إساتي مني جري خني جري خافتنا هذه لكني نمي سلا جارتما طرف أيامني جول مصروف أنقولي نمت جهاتي نمني جري دوبا إذا فلان كم يوكل ولا مريها أما قالتي مالك دوبا خنا سوا قبا قم دوبا أبو دنيا من سيسيله في الرابعة خمال الرحمة تكنينا لله جاني دعاء أولورا في الرابعة سيجتين جات الراحة أقول جتو فيتي مدو هرارة ميمي أكنا مدو يتي يغنو إيو جرامي في الرابعة خاسيدو جتبر تخلص منها الراقل كلاوي في الرابعة وهي لا تدري من أمر الدنانير شيئا وهي ما لك أخر الرحمن بيدو سندوبا في الرابعة يقيد خنا وأنا ما عادي تكسيت ملي ما لك بيكو مرسين خنا سيد باسو ديما تنم بيدو بس لا تلي ونجدو بكر فتنة عند بقول تقعد أبي برجع تبر يوجا خنا قال أو تعينني على ذلك نقدر قلت يا هذا من خياجة دوبا إيه قام ركني زي خلص بل ستسمع مرة دوا بيجي في الرأي باسا نقدر قاري جيل دوبا يو قلبي زي جلال في ملك قلبي باسا مالك راو نبافنا في الرأي أتي نقدر قاري ملك باسون دين نقدر قاري جيل. قالت نعم إيه سنقر قارا في الرأي باس جيل فأخذ الدنانير ما لقى فوليتما فجعلها في سرر خيشة أدى خيسة قدوم في أدى قودي كمامي كما سنتقودي أدى قودي أدى قودي ثم وزعها على فقراء المسلمين ورد الدبا غند جرو هراجين دوبا خنا منا مارو گيسا خنا منا مارو گيسا خنا منا مارو گيسا اولو قودي دوبا إذا هو ياتو كبو بيخي سيدنا مربي بيخا دلالني إذا نماو منا واجرات ربوا بيخا دوبا كما دينارا خنا هريفتي حركة قلا تاي دوبا شيخ إبراهيم بن سليم مالك نما هرا جاني إني خنا ما هرا ملي وخوفيتي حتى خنا وادا كان دوبا أما دوبا لم يمضي على ذلك طويل وقت زمن ديران دبي خنا ران كن دبي أما سيد لغي خنا زمن ديران أسران دبرين حتى أتى عمر بن الخطاب ديار الشام عمر بن شام داوود أفدو في جان دوبا دابا شام مجري وانا ما سوريا تنان شام جانبي سوريا في لبنان في مالجتنين إيراني في عراق في ولما قرقلتي شام مجرين دوبا ديار الشام جانبي عمر بيتنا دوبا جان بيلالو دفما يوغانا يتفقد أحوالها حال بيادا وشو دفو جان يسرق من يدوني ينجرو خانا جيش عمر بيا شام في جان دوبا فلما نزل بحمصة ودما قال زيارات يمو حمصة خنا غند سي كنا بي أما سي بولتو خنا حمصة في جان دوبا وكانت تدعى الكويفة قابسا كوفة جنين حمصة نمكاسي كوفة جنين يمن مالي ياي قد خزن كوفة سنيتي كوفة جنين أما غند إيراد حسن يرامي كوفة جنين يمن حمصة تنزوبا مالك جنان وهو تصغير للكوفة كوفة تنوكا تصغير قربا كويفة جنين مالي بك يمن وتشبيه لهمسة بها وأن همسة خنا كوفة فكيسنيب لكثرة الشكوى أهلها والرسنت واهمة قد سجن نما أمير إسام قلت خنا همن نما سا قد سنقيو وابلسو أكانو قد همن قد سنجان كوفة سكز تناب دبي لمان كنا ولي فكازني كوفة تقو جنين جدوبا همن خنا خير من عمالهم وولاتهم هجتوتا في والرئيسان بلشوس همشا أولاني جدوبا كما كان يفعل أهل كوفة أقوم وري كوفة دلو. Yoggaa Umar Kuufa Himsa kana dhufe, falammaa nazala biha, Himsa kana qubate, laqiyahu ahluhaa lissalaami alayhi, warri biyyaa Umar dubbisuu dhufan. Amma Umar irra salaammachuudhaaf yoggaa Umar dhufe kaa warri biyyaa Umar irra salaammachuudhaaf bayan duuba. Faqaala kayfa wajadtum amiirakum jeeni. Umar ni qorataa beeyte, hayyee amiirri keessan kun akkam odeeysaa jeen duuba, gaa bulchaan keessan kun akkami, tamaami moo akkamii jeeni. Bar qorannaan ni jirti, gaafasumas ni qorata, akkatti qoratanii jira malee cubbuu namarra kaa'u osoo hin ta'in dhugaa jirtuu fi kan ni qoratan duuba. Amiirri keessan akkami, tamaami moo, dalagatti kam dalagaa ni oofamoo hin jenne. Yaaboo ganda kun ganda hamaadha duuba, Himsaa sun ganda faradaa jedhan san gartee ganda sani duuba. Yoggaa Umar akkana jee, fashakoohu, ni himatan duuba, maal waa jiruu hin qabnu, waan takka murruqaa miiluu baase jedhanii. Saabar gurguma san nama Rabbi abba dunillee nama jalaan baatu bar, hanga feete ibaadaa godhaa ooltus himatan aboo. وذكروا أربعا من أفعاله، qabxii afur itti qabna jan. Jaarsa faradaa hundaa jiraami nu dhaga'i boo Umar, eegaadha Rabbi si fide, haqa Rabbi himnee Rabbi itti hafna jee bar jaarsi. Maali boo, waa afur qabna jana boo, gurbaan kun bulchaan keenya kun waa afur irraa qabna, waa afur himanna, nu dhaga'i Umaroo jan duuba. Hayaa mee himadha yaa dhiiroo, maali? كل واحد منهما منها أعظم من waa afran sun taantu taan irra guddoodha jee duuba. Dubbiin isaan afran isaan himatan tun taantu taan irra guddoodha jee duuba. Dubbii gurguddoo afur, qabxii afur itti qabna jedhan duuba manguddoon. Yaa beleessoo maali? Umar ni rifate jedhan duuba. Sa'iid kun nama jabaa saniif beekami Umar kanuma kanaami ha gaafa inni filamee akkas isa gorsaniimi eega Sa'iid kanallee rakkinuma qabaate akkuma jiraanna jee Umar rifate jedhan duuba. Qaala Umaru, haya himannaa irraa qabdanii, ee himannaan gaa abbaa bira malee hin taatu, isiniif hin dhiyeeyse isaa dhaaphaa jeeni bar. Sa'iid dhiyeeyse fi baramma. فجمعت بينه وبينهم je Umar, amma Sa'iidi fi ummata teessoo takkatti wali qabee je, hootaa jee Sa'iidi si yaamee warra himatu si yaamee taa jeen, taa'i Sa'iid, ummanni himannaa sirraa qabnaa jedhanii, ummanni qorrama qaban haa dhiyeeffatanii, qoma bal'oodhaan qeebaluu qabdaa jeen Sa'iidoo. Yeroo Sa'iidoo inni taa'e, Umar maal jedhan duba? ودعوت الله, Rabbiin kadhadhe jedhan duba Umar, يا رب ألا تخيب ظني فيه, yaa Rabbi zannii tiyya Sa'iid kanarraa san hin qabu nan hongeysin jedhe duuba. Sa'iid kana nama jabaasin ta'a, yaa Rabbi nan hongeysin jedhan Umar duuba. Yoo jarri kun dhugumaan qabxii sanarraa argate hasaariyani, yaa Rabbi na sattarii jedhan duuba. فقد كنت عظيم الثقة به, hedduu ittiin amana Sa'iid kana, Sa'iid kana hedduun itti amanaa jee duuba. Waan hin hedduu itti amanuuf jecha yaa Rabbi zannii tiyan hongeysin jee sirraagaa wali qabee hayaa baluu yalla ta'a jeeni barama. فلما أصبحوا عندي, yogguma ummanni meeqa hedduu iyyusan hin suuta jeen kaasa hedduu iyyusan amma gaa. فلما أصبحوا عندي, jarri kun amma Umar bira bariisifatan, هو وأميرهم, ummataa fi amiirri isaanii kunis Sa'iid bira bariisifatan. Ganamni ni bari'e, Umar bakka takka walii dhiyeeyse. قال ما تشكون من أميركم, onoo amiira keessanii isin yaame, egaa dubbiin dhiirti iyyatti walaasoyti, mee waan irraa qabdan, waan irraa himattan san dhiheeyfadhaa je'eni bara ummataan. Jabbireessu manguddoon takkuma takkaan ol kaate, قالوا jedhan duuba, nama namni wakkalatee jaamire, namni bari nama wakkalataami, dhagaya nu dhagee jedha أمير المؤمنين jedhan duuba. لا يخرج إلينا, taduraa jedhan, لا يخرج إلينا حتى يتعالى النهار, dalagaa jecha nutti gad hin bahu hanga aduun oowwitee guyyaan aduun oowwituu nutti gad hin bahu. Taa'aa dalagaan kabajuu waan jedhamu afaan irratti, taa'aa dalagaa hin kabajuu akka waan jedhamu, yeroodhaan nutti hin dhufu, eega tetteenyee daaraa taanee nutti gabbayaa tana na duraa jedhanii namoo. Dubbiin gaa jabdu bartun gaarumallee himannaan akkana haa keeysan beekan ammoo gandi maa tureen gaafanne beeyte, wanni fitinaadhaan maaltu tursiiseen beekan furuu argan. Yaa obboleeyso, takka takkaan deebisaa irra kennii jeen Umar. Ammas yoggaa isaan himatan Sa'iidin deebisaa irra kennii jaan duuba. Eega ni fudhattamoo ni qabdamoo hin qabdu waan kana jechuudha. Amma yoggaa isaan eegaa aduun oowwite malee nutti gad hin bahuu hin jenneere. Wamaa taquulu fi zaalika yaa Sa'iid? Ayaa deebisaan kanarra qabdu maal Sa'iidoo jeen duuba. Ummanni kun sa'aa dalagaan kabaju jedhani. Qorraafattee dhufta siin jedhani maal deebisaa qabdaa jeen. Fasakata qaliilan, Sa'iid xiqqoo ni use jedhan duuba. Dubbii yaadachuufi miti. Himuun feene waan san duuba. Waa xiqqoo usee jedhan. Thumma qaala, eeganaa jedhan duuba. Wallahi yaa jara amiira al-mu'miniin, rabbitiin kakadha. Inni kuntu akrahu an aquula zaalika, an dubbii tana namarratti himuun hin sodaadhaa jedhu. Waan hin tureef san himuu waan fedhu amma wa innahu laa budda minhu, eega irraa hafiinsi naaf hin jirre, eegan dirqame numan himaa jedhu. Ammoo laaftutti himuu waan fedhuu jedhe. Eega dubbiin himannaa taate, eega amiira al-mu'miniin deebisaan rakkinni jee hafiinsi irraa naan jiru numan dubbadhaa jedhu. Dhagaye amiira al-mu'miniin jee. فإنه ليس لأهلي خادم، jaartin tiyya khaadiman qabdu jedhu. Sarraatanyaa waan jedhamu hin qabnu jedhu. Kanaaf فأقوم في كل صباح، ganamuu anaatu lafaa ka'ee فأعجن لهم عجينهم، qooshaa jiisee ثم أتريث، waa xiqqoo turee حتى يختمر، hamma bukaa'u eegee. Ega qooshaa ammuma jiisanii ammuma keessa bara kaa'u itaati hanga qooshaan bukaa'u eegee ثم أخبزه لهم، biddeena buusefi ثم أتوضأ، eegasii wudu'adhee ثم أخرج للناس، namatti gabbahaa jeen. Kana na tursiisee jeen. Ganama qooshaa jiisee hanga inni bukaa'u xiqqoo eegee qibaa barra buusee warri kiyyas faxara kennee fi ufiifis nyaadhee wudu'adhee hammuman bahutti aduun na duraa kutti jedhuwa. Hayaa manguddoo odoo ufuma tuquu baannee jedhanii amma dubbii kana odoo ufuma himachuu baannee maal qabna waan jedhan malee wayi furmaata qabdi. Amiiru himsa kaadiman qabu ufiif qooshaa jiisa ee ufiif jiifate. Ay jaartin hin jiiftu, jaartin hin jiisu maal qooshaa maal jaartii qofaa godhe, eenyu dalagaa sii qooshaa qofa godhe gargaaruu qaba. Jiisee dhufe ga amma Sa'iid duuba. Yaa baleessoo ga manguddoon akkanuma callisu. Hay haa amiirri keenya qooshaa jiifatee nu bulchuu afaan kamiin dubbanna jedhee namni akkanuma qaanfatee calcalsee duuba. Ayaata biroo yoo maal qabdanii maddaa jedhi bar Umar amma. Umar amma gammadaa dhufee beeytee. Akkanumatti baaxiliitti osoo lulluuqadhu hafe yoo jee dubbii madduudhaa miire. Ay duba warra kan kee qoonqoo osoo nyaatin osoo agabuu kootu wayya namaan jaa. Hayaa mee ta biroo himadhaan jenne. قال وما تشكون منه أيضا، ta biroo yoo fidadhaa jeen gaasan deebisaan rakkenne. Deebisaan quubsaa dhamoo kam calman guddoon. Ee lakki maatiin lakki tamaam tamaam jedhanii bargaa dubbiin qaanyii bara kai fitinaa bara. Namni dubara tokko tawfiitu namaa kenne tuna haalaa kana isin gootuu gandi waliin jedhame dur. Ay amiira mu'miniin qooshaa jiisu akka tiyya dubbatanii waa jira. Ofirraa gandi caal jedhan duuba. Ayaata birootis waan qabdan himadhaa jeeni bara. قالوا إنه لا يجيب أحدا بليل، talamaanii jedhan halkan yoo abbaan fedhetti dhufe naman dubbisuu jedhaniin duuba. Maali akkanni namni mana walii dhaquun numa jira, halkan yoo wanni feete dhufte nun dubbisuu jedhaniin duuba. Maal egaa amiirul mu'miniin ta'e nu bulchuuf dhufe halkanis yoo itti dhufne maal waa qabaa gandii qabnee adeemee barcaa bira godhuu fedhanii waa isaa fedhanii hin beekne duuba. Halkan namumaa hun dubbisuu sun yoo maal jedhaniin duuba Umariin. Namni ogoo waan himatu dhabe uma fedhe hima. قلت عمر وما تقول في ذلك يا سعيد؟ سنيو ما سعيدو أنا يودي بسا مال الرقب يا سعيد. قال سعيد إني والله كنت أكره أن أعلن هذا أيضا، تنلي يا أمير المؤمنين أني وادر باسون فدو جدوبا. أيوه تنلي وادر باسون فدو جاكما تريفوتي waan kanaafin halkan jalaan dubbannee tanas waa himuun fedhuu jedhuuba. Ammoo dubbiin dirqama. Egaa bakka gaafii deebisaa jirra himuu ooluun isin taatu dhagayi amiira al-mu'miniin jedhuuba. فأنا قد جعلت النهار لهم، guyyaa isaaniifin kenne والليل لله عز وجل، halkan rabbiifin godhe ibaada rabbiitin godhe halkan nama dubbisuu hin qabu jedhu. Guyyaa isaaniifin kenne isaanii kaaddamaa oolu halkan ammoo ibaada rabbii kiyyaatiin godha gizeen nama hojjaa osoo hin qabu jedhu. Gandii caalman guddoo. Cal cal hayyee manguddoo deebisaa koo isinii deebisa moo deemni cal ee lakki naam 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 dubbiin tuquun taatu bar dubbii oowwituudha bar hay odoo waa tirkatanii keessa ki deemuu taati malee dubbii ki deemuu taatuu mi duba ammas dubbiin nama rabbiitu nu hayni hoggachi as kenne basii rifachiisa duba tokkuma mudhiisu kuta duba qaala wamaa tashkuuna minhu eeydan hayaata biroo ammas maal himattan himadhaa jeen sadaffa qaaluu إنه لا يخرج إلينا يوما في الشهر باتتي قياتكو باكو دلقاتون دفو جنين دوبا واللي إسام قيا إرفتين لين قبل إذا إرفتين جبتو بيسان إسلام كذا ليلا ونهارا دلقوما قيام بقنا خجان كويس وانجرو باتتي قياتكو سعيد باكو منو تجرون دفو جنين دوبا سنيو مالي جنين أبو غنتي بو غنتي حما بركا غنتكنا غنتكنا واقرشو يو قلت وما هذا يا سعيد سنيو سعيد وتنيو ما لرد بساقة سعيدو قال يا أمير المؤمنين ليس لي خادم يا أمير المؤمنين أيها خادمة كبو يا أمير المؤمنين أكا أمتي وخادمة شني في جاسرة كبو فقشاون كبو وليس عندي ثياب هجوس وان كبو غير التي علي تكت من كامر كبو سنن كبو هجوسي إيه هجوس شانتا قوتو في تكيف النساني تكيف هجوس وان كبو هجوس تكت مفر كبو سنن كبو فأنا أغسلها في الشهر مرة تناو باتت يقول لك وتون دي قدا جندوا guyyaa tokkoon sun guyyaa huccuu warra kiyyaa fi ofii dhiqadhee warraa dhiqus waan ta'eef jecha huccuun dhiqadhaa guyyaa tokkoo san deemuu hin danda'uu jee duuba tanaan na hambisee jeedha. Hogga kana laalte amma ni miskiina wali jecha wuli kiisii ofitti ni dubbata. Ay huccuu meeqa qabdan isin amma karraa xiqqaa saalbaaja shaantaa meeqan qabu kanuma kanaame. سعيد أمير المؤمنين في حمصة وانتم تكتي كامراتنا كبدوا تناو باتي وقتا كان ديكا جابي بغداد بيو وسنا ميسنو وقتا كان باتي ديكا دا يا هو منقود الله أكرم الله فجيات لكم إني ديبتا خنو منقود رفاتي دوا قال وما تشكون منه إذا هيا تافرا تدروا مسمال قبدل قالوا تصيبه من حين إلى آخر يرى يرتي غاشية غغبة tokko itti dhufaa jedhu nu jidduu taa'u oduma nu bira taa'u gaggabni tokko itti dhufa fayaghiibu amman fi majlisihi nama wajji taa'u kanarraa fagaatee yaada keessa kutee bayyanataa jedhaniin duuba haga harkaan tuqan takka tagan dhageenye takka tayaa tuni maalii jedhaniin duuba waan akkanaa maal goone nama himatan mee gaggabee nama gaggabee namni wallaana.